Baradha akkasuma naa eegu takka. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ أبي زكريا أحمد بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى في بلوغه يجادا. آية باب المساجد، baaba kana gartee masaajidoowwan nuti dubbatanii. Masaajida jecha jiru kun masjidin jaaniin gartee cufa maskiidoowwaniiti. Maqaan kun pluraliidha. Gartee masjid yoo jenne tokko hima, masaajid yoo jenne maskiidoowwan hunda hima jecha. Haya, masaajidawwan nuti dubbatan jecha waanuma noo'ii masaajida ta'e, waanuma namni bakkatti salaatu jechaadha. Masjida jaarame kan keessa salaannu kana qofa osoo hin ta'in taanillee himaa jechuudha bara. Haaya. Masjidni gaa kuni wa ammaa shar'an fa kullu mawdu'in min al-ardi masjidun jennee mireeboo shari'atti bara. Wanni bakki gartee silaa lafti hundinuu ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahuuran jechuu rawal Bukhaarii Muslimii keessatti hadiisa laallee dabarree. Kasaayisa ummata kanaati waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata Muhammad kanaaf kanne keessa dachiin masjida godhamteef bakkayyuun warri duratti salaata masjidatti malee salaatuu hin danda'an. Saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka hunda bakka dheeyxetti masjida sii godhe jechaadha. Bakki san lafti san xaara taanaan lafa hanga keessa salaatuun dhoorkaadha jenne san ta'uu baannaan ittuma solaattaa jechaadha bar. Haaya. قال القرطبي: هذا ما خص الله به نبيه، والرب سبحانه وتعالى نبي إساتين خبطيسه isa kophaadhaaf godhe. Nabiyyoonni biraa akkas hin turre jechuudha bar. Salaanni nabiyyichuma kanaaf halaal taate bakka hundatti akka salaatanii jechuu bar. Haaya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، هو الراودي فربي سيرها جالتوني، أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii gartee ergamaan Rabbii ni ajaje، ببناء المساجد jechaan masjidoowwan jaaruudhatti ajaje jechaadha. Masjidni gaamma yoonii fi bakki itti salaatan hundinuu masjida taatellee masjidni jaarame qaba namni keessa wali qabamu immoo barbaachisaa miree jummaa fi jammaatti dhaaban sanirraa dubbachuu jirra baramma. Masjida jaaruudhatti ajaje jette. في الدور ganda hunda keessa masjida jaaruu qaba. Ganda hunda keessa bakka namni muslimaa jiru tokko masjida jala deemuu qaba jechuudha. Masjidaatu barbaachisaa jechuudha. Gareen duurii kana qabiilaan ka fassarallee ni jira. Ganda qabiilaa gaafa duraa gaa akkaataa qubsuma uummata baduwiidhaatiin hoggaa laallu uummanni akka itti qubatan gosa gosaanii qubatti, qabiilaan hundi adda addaan qubatti kaawwa. Akkasii bara. Lafti lakka lafti magaalaawaa guddataa dhuftuuni deebi'ee namni wal keessa qubataa ture dhufe malee dur yoo laalte qubsuma makaalal qubsuma gartee humbannaa kanaa yoo laalte kaa hunoo laal kaan ituun achi gamas jira, anniyya gamas jira, afran qalloo achi jira, akkasa qubataa miree gaaf dura lafti magaalaawaa guddataa civilizationiin babal'achaa deemuun namni wal keessa deemaa wanni gosummaa tun badaa deemtee jechaadha. Akkas ture. Haaya, qabiila ka jeenis qabiila yoo jeenis ganduma sanii mujjira jechaa في الدور jeen ganda keessatti jechuudha. Haaya. وأن تنظف jechaan maskiinni gartee ammallee qulqulleeffamuudhatti ajajee، وتطيب urgeeffamuudhatti ajajee. Maskiinni laqallaqamuu odoon ta'in katabbii adda addaatiin waan addaatiin zukhrufa godhanii akka malee itti katabuu sanii ka dhoorke malee qulqulleeffamuu, cleaningiin isaa akka gaariitti eeggamuu, ammallee akka gaariitti urgeeffamuu, libaanata uudhiis waan urgoituu bareedduu hundatti aarsanii kaa'o goggodhanii eeguun barbaachisaadha. Ajajee ergamaan Rabbiitti ajajee jechuu bara. Haaya. Rawaahu Ahmadun jechaan Ahmadtu odeeyse, Abuu Daawudilleen akkasumatti odeeyse, Tirmiiziilleen wasahaha irsaalahu. Hadiisni kun mursala tahuu isaati Tirmiiziin sahiha godhe jechuudha gartee. Wa mursalun ma mursalli maal jenne koo waan sahabaan irraa kufee mire ee akkas godhu inni ammoo darajaan hadiisaa gartee sahiha sahihuma jaan Imaamul Albaaniin faanilleen Mushkaat keessatti sahiha jaaniin. Haaya, masjidni gaa barbaachisummaan isaa yoo gama gaafa durii ilaalle zamana ergamaa Rabbii waa hedduu dalaguu ture. Masjidni amma akka laafan laalamu laayyoon laalamu kuni waa hedduu dalaguu ture gaafa san. Masjidni kuni aljaami'atul ilmiyyaa jedhaniin bakka barnootaati. Yuunivarsiitiidha masjidnummaan. Dilli ilmii kun achi keessaa gabbeere masjiddanuma keessaa dhufee bara. Eegas boodaas zamana sahaabaa boodaas taabi'oota boodaas ilaa hanga imaamman afranitti, ilaa hanga warra isaan boodaatti masjiddanuma keessaa dilli kitaabbanii ka barnootaa jajjabaan kun kitaaba ilmii islaamaa qofaami waa hedduuchi keessa baratamaa dhufe ture waan ajaa'iba isinitti ta'u. Ilmiin shari'aa achi keessa baramti, ilmiin lugaa ta afaanii languweejii garaagaraa wa ilmul ijtimaa'i jecha wanni hawaasummaadhaa achi keessa baratamti. Ammas masgiddumaan keessatti warri nama gorsu, kan nama qaceelchu, warri hawaasa akkana godha akkas jee waan adda addaa gorsu, barattoonni adda addaa masgiduma kana keessaa hibahan jechuudha bara. Haya, waa hedduu masgidni kun qabee asiin ga'e akka laayyootti masgida kana laaluun barbaachisaa miti jechuudha. Haya, hadiisni gaa amma dubbanne kun sahiha. Masgida ganda hunda keessatti ijaaruun barbaachisaadha. Ergamaan Rabbi nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu jaan hoggaaniif duula tokko deeme gaafa duraa ganda tokko ni eega jaan hanga azaanni ganda san keessaa bahutti ganda san keessaa yoonii fi azaanni bahe oo wanti kun ganda islaamaati yaa lola itti hin banu jaan. Yoo gartee azaanni keessa hin jiraanne gandi kun homaa keessa hin jiru jaanii kaawa. Kuni maali? Azaanaa fi masgiinni jiraachuun haaya biyya islaamaa taasifti jechaadha. Biyya takka biyya islaamaa taasifti jechaadha. Yoo azaan illee gartee ala gabbaafnee qabaachuu baanne maskiida ni qabnaa. Maskiida bakka ijaarrannee ibaadaa keessatti godhuun barbaachisaa. Haga maskiinni san ka qotaan ta'initti jedhan. Qotaa jechuun maali? Bakka gartee silaa muslimni itti walitti qabamu, muslimni walitti qabamu qalbiin isaanii itti takka taatee tokkummaadhaan ibaadaa isaanii, toohida isaanii, daawaa isaanii itti gaggeessan namni tokko san addaan attention balleessuudhaaf yoo kan niin godhe jiru taate san masjidun diraar jaaniin dhorka san. Waliigalleeme yookaan bakka barbaachisummaa qabu hundattuu jaaruun ajaja ergamaa Rabbiitii jechuu bara. Haaya. Kun akkana jaa bar kitaabni illeen. Duuriin kun yaxmilu ma'anaa lama if keessaa qaba laal. Ganda keessatti masgida ijaaruu hajuu san. Bidhaalika ahyaa alqabaa'ili gaafa duraa gandoota baadiyyaa kan gosaa jechuun ummata san keessatti jecha warra abaluu keessatti fi banii fulaan inuman jaaniin. Masjida banii fulaan, masjida fulaan, banii fulaan. Hajaan san ka akkasitti waggaa warri tokko yookaan faamiliin yookaan gosti takka naannoo tokko qubattu gosa hunda keessa ijaaruun barbaachisaa jechuudha. Yoo ammoo akka amma magaalaatii fi civilization egaa babal'atee namni magaalaa kana keessatti ganduma jiru hunda keessatti jechuudha. Haaya bakka silaa maskiinni barbaachisummaan jiru hunda keessatti ijaaruun barbaachisaadha jechuudha. Man banaa lillaahi masjidan banallaahu lahu baytan fil janna. Nabiin nagaa fi rahman irratti haa jiraatuuf jee gaadisa sahih saniis Sahih Bukhari Muslim keessa jira jechuudha. Akkana warri jee illee ni jira. Duuri jechuun kun mana keessatti illee jechuun illee ni jira. Amma maskiida irraa fagaatte haa dhaquu hin dandeessu. Yookaan immoo kun akka irraa kanatti wanni gabbaatee maskiida dhaquus dhorka. Ni dhufa jechaadha. Amma salaata zuurii fi asrii irra dabre kana namni yoo maskiida dhaquu dhabee hin dilaawu jechaadha. Azaanallee yoo dhaga'e yoo maskiinni illee isatti dhihoo jiru ta'e hin dilaawu. Li'annahu amriin tokko waan nama dhorku tokko dhufe gaari fi roobninii fi stormiinii fi qabbantikka isaa dhabaa jirtu ma'azuuri jechaadha gartee namni maskiida dhaquurra. Wanni kun namni gabboo keessa hin dhukkubsadha jee fa'a rakkate ma'azuuri mana isaa keessa salaatuu ni danda'a. Yoo san duuba masjida bakka hunda keessatti ijaaruun tanallee numa qabatti jira. Manuma kee keessatti illee bakka itti salaattattu takka kophatti qabaattee bakka san ittiin salaattadha jettee kaa'oo. Haaya mana hedduu qabaatte kaa'oo bakka lama sadii illee godhachuu numa dandeessaa jechuudha. Haya, li'annahu salaannummaanuu salaanni waajibaa masgidatti yoo nii fite, salaanni sunnaa mana keessatti hamiree moo afdalu salaatil mar'i fi beeytihi illa al-maktuubata jechuu jiraami. Irra caalaan salaata gurbaadhaa, salaata namaa mana isaa keessatti salaata waajibaa malee jechuu jira beeyte. Saniif mana isaa keessatti bakka sunnaa itti salaatatu yogga mudatte waajibaas akka itti salaatatu hogga masgiida irraa fagaates ka. Amma nuti masgiida salaata jammaa dhayne numaa hun kajeellu jecha. Nu warri karaa maramsii kana jirru salaata jammaa masgiida dhayne numaa hun kajeellu. Yannahu daqiiqaa 45 deemtee 45 as deebitee kan dhaqqabtu salaata. Haaya, yeroo haalli gasanuu weedarri nagayaati. Li'anna maaliif akkana jenne? Ergamaan Rabbii gaaf tokko Itbaan ibnu Maalik namni jaaniin tokko ergamaa Rabbii yaamee, "Yaa ergaa Rabbii, mana kiyya kana keessaa bakkaan itti salaatu takka naa godhii, naatti salaati, bakka takka taniin itti salaatu, eegas booda akka masgiidaa godhadhu," je'eeni. Duba egguu ergamaan Rabbii ol seene, "Fi ayyi makaanin turiidu, aboo eessatti akkaan si salaatu feeta?" je'eeni. Bakka agarsiifatee akkasi bakka sanis salaa ergamaan Rabbii dhaabbatee isaan boodaan salaatanii. Eega akkasitti ba'a sunillee masgiiduma numa tahaa jennaan. Masgiiduma numa tahaa jechuudha sanilleen jechaadha booyi. "Fi buyuutin adhina Allahu an turfa'a wa tuzkara fiihaa ismuhu" jechuu sanii bar. Haya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبا هريرة وديفم ربي سر جالتوني أبا هرين، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجيجي، قاتل الله اليهود، ربين ها أبارو يهودا، ربي ها أبارو، اتخذوا يجور إسان نغدة أو ربي يغاو غرتي رحمة ربي الرافا جيسي، ربي لسان أباري يجولتين مداتك. لعن الله اليهود والنصارى يجو حديث براخة تتسكت بيبار. اتخذوا إسان تاسفة جي قبور أنبيائهم، qabrii ambiyoota isaanii ni taasifatan، masaajida, masjiidowwan taasifatanii bakka Rabbii guddaatti gabbaran godhatanii yeboo isaan. قاتل الله اليهود jechaan Rabbi rahmata isaarraa haa fageessu jara Yahudaadhaa kana. Maaliif jennaan, sababaan abaarsa kana haqa godhataniif isaantu اتخذوا قبور أنبيائهم ni taasifatanii bar, qabrii ambiyoota isaanii ni godhatan، مساجدا jechaan masjida godhatanii jee bar. متفق عليه jechuun hadiisa kana Bukaarii Muslimtu irra walii gale. وزاد مسلم، Muslimni deemmoo والنصارى jechuudha idee ilaal akkam jee qaba. لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد jee jechuudha. زيادة الثقة maal jenneen boo؟ مقبولة غير مردودة، أفاده النووي في شرح مسلم jennee mire. آية كذبر. قال ابن عباس: كل شيء في القرآن قتل يقجامه لعن jechuudha bar, abaaraman jechuudha. Rabbi isaan abaaru, abaarsa Rabbii isaan irratti haa jiraatu jechuudha. آية ولهما jechaan ammallee Bukaarii Muslimiif ni jira، من حديث عائشة، حديث عائشة irraa odeeffamee Rabbi isiirraa jaalatu، كانوا jechaan jarri Yahudaa fi Nasaaraa kunni ta'an، إذا مات فيهم الرجل الصالح، hoggaanii fi isaan irraa du'e namni gaariin tokko, hogguu isaan irraa du'e yookaan isaan keessatti hoggaanii fi du'e namni gaariin tokko, saalihni namaa، بنوا jechaan ni jaaran، على قبره، qabrii isaat irratti ni jaaran، مسجدا jechaan masjida irratti ijaaranii yebo. Suratul Kaaf keessatti qaa masjida irra godhanna jara kana gaafa jarri san dhufe jara warra kaabsan لنتخذن عليهم مسجدا hin jenne. Gariin muuxannaa qaban sanii bar, muuxannaa dur qaban saniini inumaa jarri kun jara gaggaariidha. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا يعني jarri gariin warri masjida godhanna jeef achirraa kaatee bar jechaadha dubbiin. وفيه، guutuu hadiisa sanii keeysatti ni jira، أولئك شرار الخلق، warri akkasitti yoggaa gartee namni gaariin isaan keeysaa du'e qabrii isaa irratti masgida tolfatu san yookaan masgida irra ijaarratu kun شرار الخلق، irra fokkotaa yookaan irra hamaa khalqiidhaatii jechuudhaatu jira jeebo. Hadiisni gaa فلا شك في صحته، hadiisa Bukaarii Muslimii sahiha jechaadha boo. Qabrii fi gartee masgiida walitti hin dhiyeessinaa wanni jaameef tanaa bara. Haaya, hadiisni biraa ammaas Ummi Habiibaanii fi Ummi Salamaan zakarataa li Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ni dubbataniif masgiida tokko kan arkan biyya Habashaatti gaafa dharkan kaniisaa yookaan churchii ra'ataa fi Habashati fiihaa tasaawiir ka suuraan adda addaa ka keessa jirtu ka. Faqaala inna ulaa'ika idhaa kaana fiihim rajulu duba eggoo argaa Rabbiitiif isaan tana himaniif yaa ergaa Rabbii bar nuti gaafa Habashaa dheenne san wanni agarre churchiin isaanii suuraa adda addaa akkana of keessaa qabdi. Kunoo asiin ta Jesus, asiin ta maali, asiin ta akkasii akkasii ka itti himan waan arkan san. Yoggusa ergamaan Rabbii jeen inna ulaa'ika ummanni san gartan san idhaa kaana fiihim rajulu saalihu yoggaanii fi namni gaariin tokko isaan keessa turee isaan keessaa du'e banuu alaa qabrihi masjida masjida qabrii isaa irratti ijaarratanii jee. Tilka suwaru suuraaleen isin agartan san suni jeen gartee. Ulaa'ika shiraarul khalqi inda Allahi yawmal qiyaama. Warri masgiida qabrii irra ijaaree suuraa sheekaa yookaan suuraa qubbii yookaan maal irra godhu san kaa shiraara khalqiiti jee. Hayyee, qabrii fi masjida addaan fageessuun sun laata wanni tuni sunnaa Nasaaraa fi Yahudaa keessaa ummata keenya keessa seente jechuudha bara. Hadiisni kunuma keessaa immoo wanni fudhannu, wanni nuu kannu tahriimu tasaawiirii fil masaajid ilaal suuraan masjida keessa seenuunis dhorkaa akka taate kaa. Keessaa inumaa suuraan ammoo gaggaarii fa'aa eeguu taate fitinaan irraa hamtuudha jechuudha bar namoota san gabbaruutti si geessiti. Haaya, ammallee akkasumatti binaa'ul masjidi alal qubuuriilleen yookaan mootaa masjida keessatti awwaaluulleen dhorka kullachuutu. Ammallee gartee hadiisa kana keessa irraa wanni fudhannu takka masjidni tokko yoonii fi gartee qabriin keessa jiraatte keessa salaannilleen akka hin taane kanumarraa fudhachuu dandeenya jechuu bara. قال شيخ الإسلام العلة التي لأجلها أنها شرع أكجي شيخ الإسلام أحمد بن عباس أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن تيميان wanni Rabbiin guddaan dhorkeef an ittikhaadhi almasaajidi ala alqubuuri qabrii irratti tolfatu wanni dhorkeef hiya allatii awqa'at kathiiran min alumamii irra hedduu namni gartee seenaa ummatootatii fi seenaa khuraafaata adda addaa ta islaamummaa keessa seente akka gaariitti jala seenee takka takkaan adda hiikee beeke Sheekh Islaam Ibn Teemiyaan akka jedhu waanni Rabbummaan dhorkeefuu haqiiqaan illaa wanni agarree irra hedduun ummataa waan kana mokkorame jee. Gaafas yoggaa kaayan nama gaariidha, nama jabaa isaaniiti woomarra ijaaranii milkeetumaaf akkuma inni irraanfatamne. Jaanii kaa maqaa isaa bira katabanii maal godhanii suuraa bira kaayanii maal goggodhan. Booda deemee deemee gabbaramutti seenaa jechuudha namni san. Sun waan sheeyxaanni ilma namaatiin akka malee mokkore jee Ibnu Qayyimiis akkas jee bar. Haaya, ulamaan experience waan kanaa qaban akkanatti dubbatanii jechuudha. Haya, kanarra dhaabbatee qaala Sheekh Abdulaziz ibn Baaz rahmatullahi ta'ala alayhi inni akka jeemmaas. Wad'u dhuhuuri ilillii kaayuun alaa qabri aljundiyyi almajhuul keessattis bida'atuni. Wa ilillii fidanii qabri irra kaayuun takka kaa. Wa ghuluwwin fil ahdaathi sunilleen jalatti nama fakkeessiti jechaadha bara. Haya, qabrii akkuma gartee ergamaan keenya nagayaa fi rahmanni irratti haa jiraatu barsiise kanatti awwaalanii milkeetoo beete dhagaarra dhaabii biraa deemu maan qabu jecha. Hatta maqaallee yoonii fi gartee ni irraanfatamaa wanni kun nu jalaa badaa jedhanii maqaan rakkatamanillee homaan qabu jedhan ulamaan. Sawwaa homaan qabu jedhanii laqallaqanii waan adda addaa godhuun ammoo kuni waan bakka biraa nama geessu jechuudha alaa kulli haal. Haaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال يجار أبي هريرة رضي الله عنه ربي سر جالتوني بعث النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbiin ergee khaylan jechaan jara faradoodhaan lolu tokko humaantoo takka ni ergee fajaa'at jechaan jarri faradoodhaa kun ni dhufe birajulin gurbaa tokkotti dhufan jeeboo gurbaa tokko fidanii dhufaniin jechaa bar. Gurbaan eenyu laata dhiiroo? Sumaama ibn Usaalii bar. Sumaama ibn Usaalii isan bar jechaadha. Namni kun nama damiinaati, akka abbaa gadaati, nama lammii isaa keessatti bakka guddaa qabu. Qabanii fidanii farabaxuu jechaan isa kana ni hidhan. Bisaariyatin utubaa yookaan makasuu min sawaaril masjidii. Makasuulee masjida nabii irraa taate keessatti hidhanii yebo. الحديث jechaan hadiisa gartee guutuu dubbadhu oofi. متفق عليه, Bukaarii Muslim keessa jira. Yoo kaafira fidanii isaa gartee hidhaadhaa haa harka lama wal hidhanii fidanii maskiida keessa seensan, yoo haa maskiida yoo seene kaafirri for any reason maal qaba jechaadha bar. Haa, hajaadhaaf kutee waa homaan qabu jechaadha bar. Qottoo maskiida kana bakka akkasii naa tolchichi naa qophiis jettee haa yaamta haa. Ayyee, homaan qabu jechuun. Sumaama bin Usal min Saadaat bani Hunayfaa irraa eega'ee asaratu jechuun booji'amee dhufee bar achi keessa hidhanii kaa. Nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu kana jechuu jira warra seeraa biratti, hadiisni hangamta akka seeyaallee beeku. Maaliifii fi gurbaa kana bokkana hiitanii teessaniin. Abbaa ergaa rabbii kana bar booji'amee dhufe jennaan. Meerraa hiikaa jeen boo. Nama inni ta'ee beeytanii nama akkanaa, nama akkanaatii bar. Sumaama bin Usal jechuun namuma abbaa gadaa guddaa kana fiddanii kana hiitanii kana gootanii jennaan kaa nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Irraa hiikan. Maal feeta jeeni bar. Tumaan naguma biyya tiyya galuun fedha malee homaa takka hin barbaadu ergaa rabbii jenneen hire. Duuba gaa ati booji'amtee dhufte. Akkamitti si gadhiisuun taate jennaan, yoo na gadhiiftanis nin gala yookaan isuman ta'a jeen gaa. Haaya, haa deemii gali jeen, akkas taanaan firraa. Khalaas, karaa isaa gadhiisaa. Deemee deemee jaan bar hoggaa kutee fagaate. Dhugumaan na gadhiise immoo manni kun karaa nama baasaniiti na eeggachuu jiranii jee kaa. Hogga nagayaan lammii isaatti galuu mirkaneeffatee bakka silaa daangaa lafa musliimotaa keessaa ba'e deebi'ee jaanii bar karaa nabiitti as deebi'ee, dhugaan diina dhugaa ta'uu agarree harka kanneen jeen gaa ammaa manne. Akkasii amantii fudhate jechuudha jira jechaadha Sumaama bin Usaalii bar. يقول ما عندك يا ثمامة 3 أيام, guyyaa 3 qabda jeen jechuudha nabii nagaa fi rahman irratti haa jiraatu. Hadiisa biraa quraanummaan bar. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه jechuun jiraame. Yoo si bira ta'aniitillee quraana kana mee durani laallaaqa itti amanuu durallee dhaggeeffanneetuma akkanuma laallee yoo nuu ta'e ni fudhanna, yoo nuu ta'uu baate firraa gallaa, akkas nuun eeyyamta eegoo taaboo dhaggeeffadha karaa kanniif jeeni bar rabbi سبحانه وتعالى. Eegas booda nagayaan bakka isaaniitti galchi jeen itti yaadanii fi isaaniitiif. Haaya, لا إكراه في الدين egaa sunillee numa fassarte jechuudha bar. وعن ابي هريره رضي الله عنه، ابا هريره رضي الله ربي الراجالته، ان عمر رضي الله عنه، عمر ربي غرتي الراجالته، مر ni dhufe jechaadha بحسان jechaan حسان بن ثابت irra ni dhufe، ينشد في المسجد, masjida keessatti gartee isaa walaloo baasutti dhufe, shaa'ira rasuula rabbii tibre walaloo walitti qaqqajalfatee kanatti tolchee wanni godha kaa. Haya. في المسجد keessatti شيء من الشعر ويتغنى به kan isaa akkana walaleessuu kaa itti dhufee bar. فلحظ إليه gara isaani millate، فقال ni jee duuba ni laale gaa Umar ijaani laalee bara akkana ijaamtuun ni laalee beeyte boo maal asii walaloo karaate jechuu keessa jira beeyte. Shi'iriin tun akka jedhan كلام قبيحه قبيح ومليحه مليح dubbiidha. Yoo abbaan akka gaariitti tolche bareedaan isaatis bareedaadha, hamaan isaatis hamaa jecha. Yoo namni keessatti dubartii faarsuu, waan qushaasha faarsuu, hamtuu keessatti dhaadheessuu, waan adda addaa ittiin godhe sun kaa waan fokkottuu keessatti oolte jecha. Yoo ni gartee zikrii rabbii keessatti oo والشعراء يتبعهم الغاوون ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا jecha. Haya, diina irratti faa yookaan fi karaa lolaa seenan achi dhaabbatanii walaloo adda addaa inshaada godhuun, ta nama jajjabeessitu godhuun, hojii irratti faa mirriisa adda addaa godhuun waan dhorkamu qaba. Hin dhorkamu. Zikrii rabbii إلا الذين warra rabbii guddatti amanee rabbii guddaa zakkare malee jeemre akkasii bara. Saniif Umar gaaguu akkas ilaalee laalcha Umar san hin jaalanne Hassan ibn Baad Saabit akka jeen. Haya, maal jeen duuba? كنت فقال ni jee duuba قد كنت jechuun an dhugaan hin ta'e أنشد فيه. Walaloo tana kaniin masjida keessattuu qara'uun ta'e, وفيه من هو خير منك, haala namni sirra caalu keessa jiruuni masjida kana keessa qara'u jira, waa takkaan hin dhoorgine, maali dubbiin tuni jeeni bar. متفق عليه jechaadha bar. Hadiisa biraa keessatti kana jechuu jira bar. جاء في صحيح البخاري أن حسان أنشد في المسجد jechaadha bar ما أجاب به المشركين عن النبي صلى الله عليه وسلم, waan nabii gartee irraa jawaabe san kaa'oo walaloo qabaa mire. Hasaan ibn Saabit ta gaafa duraa nabii keenya irraa deebisee hin kaa'oo. هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء, هجوت محمدا برنا نيبا رسول الله شيماته الوفاء. وتيتو خاطر مسلم كده تسان قرتني hedduu takka namatti tolti, bareedduudha bar. Eegaa walaloo akkasitti ergamaa rabbiitirraa deebisuuni ture san isaa qara'u arkee akka waan munkaraatiin ilaalee jechuudha bar. Boo, odoo ergamaan rabbii jiruutu akkanatti wallisuu ture, maali wanni akkasin na laalteef jeen gaafirraa deebise jechuudha bar. Haaya. Hadiisa biraa ka ja'uu dhufe yoo siin jaanoo. جاء في الترمذي وأبي داود من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii ni dhoorke, عن تناشد الأشعار, walaloon walaleeffamuu masjida keessa ni dhoorke yoo jedhan. وقال الترمذي حديث كان حسن صحيح yoo jedhan, akkami wali gootaa gujaan jee tokko yoo kana jedhan. جمع العلماء بين الحديثين يجا بأن المنهي عنه في المسجد وغيره والأشعار التي فيها هجاء الأبرياء يجبر. Walaloon akkasitti irraa dhorkame san masjida keessa nutti hin fidinaa jedhamee abaaramte san kan nama qulqulluu keessatti maqaballeeysiin keessa jiru qaba. Haaya, ta maqaballeeysiin keessa jiru, ta nama qulqulluu abaaruun keessa jiru, arrabsuun keessa jiru sanii jechuudha. أو الغزل المقصود ونحو ذلك من الكلام الباطل jechuudha. Ammoo diin rabbiitirraa deebisuun, diin rabbiitiif tumsuun, rabbii guddaa keessatti zakkaruun, takka maraayyaa afaan godhaniin tun ka'a. Masjida keessattii fi walaa غير المسجidittis foonii jaa'izii yoo dhaggeeffatte sumaan qabu, yoo gootes, yoo walaleessitees waa homaan qabu jecha. Quraana rabbii caaltii, zikrii rabbii tarra caaltuutu jira, ammoo quraanaatu irra haa dura jechuudha. Bara akkasitti dabaabachuu gaare. Haaya, jammaan takka amma asu ta'a haalte dhiyoo tana. Egaa amma isinis ilmi qara hojjettanii bara madarasaa waan darasaan beektu beekuu qabdanii. Asu taalteeti xiqqoo walitti bu'anii beektaa wal afaan dhaabbatan. Hoggaa ishee gootummaan bakka lama baatee wal afaan dhaabbattee, jarri sanillee wanni isaan jaansanillee waa sirrii miti, kitaaballee numa beekan, silaa immoo seenaa fi siyaasa addunyaan beekan, rakkoo isaanii bakka sani waa daagalanii beektee. Saahibni kiyya tokko nama hedduu mufakkiraa dhiyoo tana naa tokkolee biyya. Shee kanaan jee hedduu alaa miidiyaa kana naanneessuu na beeka beektaa biyyatti. Sabarra jarri tuni gariin isaanii waan miidiyaa irra jiru kitaaba irra barbaadaa baatee turaaf taatee bara naanaan jee. Si galee, waan miidiyaa irra jiru kitaaba irra barbaadanii jechaadha. Waan silaa siyaasaa addunyaa akka kitaaba itti fakkaatee akka soofan. Amma jarri walaloo godhu kun anuma akka malee gadda nu seenee nu godhee kun faan najjaash faanii fi ijoolleen teenya walaleessanii qaroon babbareedduun tun karaa sheekottan gurguddaa kana dhaabbatan. Sababuma isaan gara san dhaabbataniif walaloo tana hunda akka haraamitti karaa darasaa karaa isaa jira jechuudha. Si galee, haaya, dubbiin akkasii yoo si dhufe irraa dhaga'uu qabda kaawwa. Walolooleen amma jarri kun godha waloloolee babbareedduu ta zikrii rabbii keessa jiru. Tan ammallee gartee gariinsii uummata keenya bakka isaan itti miidhamanitti illee cina dhaabbatuun bira jiru, walolooleen akkasii bareedduudha jennaan. Umaa rakkoon qabtu, insha Allahu ta'ala buluqni achirratti dhaabbata. Gaafii teessaniif manni banaadha. Har'a namni irra hedduun bakka adda addaati jammaa adda addaatiin ta'anii fa'aa dhaggeeffataa jiranii. Insha Allah ustaazolii achirra nuudhaafi yoo gaafiin jiraatte fudhannee kasboota hara tafsiiraa.